Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Abbaa koo yaa Ibroo Abdullaahi, harmee koo yaa Khadija Saalii. Umrii dheeraa hundaa olii. Abbaa koo yaa Ibroo Abdullaahi, harmee koo yaa Khadija Saalii. Umrii naaf dheeraa hundaa olii. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Obboleeyyan koo Faatumaa Ibroo fi Mammad Ibroo, umrii dheeraa isinis tiroo. Obboleeyyan koo Faatumaa Ibroo fi Mammad Ibroo, umrii dheeraa isinis tiroo. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Waggaa 15 kutaa tokko, hanga yuunivarsiitii na barsiiftanii. Dadhabnee hifanne osoo hin jedhini, dadhabnee hifanne osoo hin jedhini. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Warra eebbaa na gargaaree, warra yaada na deeggaree, warra eebbaa na deeggaree. Galanni keessan dacha ture. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Firra fi yaaliitii amaraa kan na wajjin rakkattanii dhamaa'e. Kayyuuwwan koo isiniin na milkaa'e. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Iddoo dhaloota koo malkaa bal'oo, dhalataa Oromoo ilma Afran Kalloo. Dhalataa Oromoo ilma Afran Kalloo. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Iddoo dhaloota koo malkaa bal'oo, dhalataa Oromoo ilma Afran Kalloo. Dr. Abdallah Ibroo teessuun koo jaarsoo ejersaa guruu. Tiisoon koo jaarsoo ejersaa guruu. Galanni keessan dacha yuumeen fidee ofirraa galcha. Galanni keessan dacha